Sahaabaan Ati kana dhiisi, sahaabaan ati kana qaama dhiisi, waan amantii waan sahaabaan suuti situ nu qaama himaa miti, saalaa asi dhiisi. Sahaabaan qaama saalaa afaan kaayadhaa Kana itti situ jechuun beekaa miti, itti dhiisi. Ati kana kanuma si gaafadhu kanarra natti haasa'e. Maaliif inni itti dhiisa? Sahaabaan qulqulluudha. Tayyib, isa kanarra Maa haasa'e ka jette kijibda? kanarra ragaa naa fidi. Ragaa naa Maa fidi isa kana. kijibda? Maa kijibda? Sahaabaan arraba namaan hin jettu. Hamza, Nabi Muhammad Hamza, arrabatti nama na ajaju. Ragaa naa fidi ila kana, isa kana ka jette Ubayyi ibn Ka'biidhaan dubbanneen kijibanii ka jette Imaamu Ahmad Ubayyitu dubbatee jedhe. Nasaa'i Ubay Xabaariin irra kijiba kaaye. Imaamu Ahmad illee ni Nasa'iinis kijibe. Ubay irra kijiba Dhaggeeffadhaa jamaa. kaaye. Tayyib, Xabaraaniinoo. Sahaabaan ergamaa Rabbii. Qoy, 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 qoy. Ergamaan Rabbii alayhi Xabaraaniinoo. salaam. Aboo aboo, daqiiqa Xabaraaniinoo si. 3 daqiiqaa yoo haasofne ni haasofne gaan akka La ijoolleen daqiiqaan falminu. hin haasoftu, Hamza. Daqiiqaan haasoftu akka Waan uummata waan kaanii wanni achi jettu sana ijoollee irra akkasii wanni bartee jedhan. dhufte asin dhiisi. Tayyib, Obboleessa Xabaraaniinoo. kiyya. Obboleessoo, Nabi Muhammad bakkuma arrabsuu Xabaraaniinoo bartetti ka hodiisaa na odeessa kun biratti himi. Ubayyi ibn Ka'biitu jedhee kan jedhe Aboo, Xabaraaniinoo akkam ta'a? namnummaan Nabi Muhammadiitu arrabsaa jedhe jedhu hundi ni Tayyib, kijiba. Xabaraaniin. Xabaraaniinoo, Xabaraaniin. Bar Xabraaniinii fi abbummaan feetee huyoonii fi Nabi Tayyib. Muhammadiitu arrabsan Bukaariinoo, nama arrabsaa Bukaariinoo, jedhe. Bukaariinoo Sayyul Adab al-Mufradiin keessatti, Barni Al-Adab laal dhagahi. al-Mufradiin keessatti Bukaariitu odeesse. Abbummaan fedhe. Abbo, laal, amma wanni ati barbaaddu. Dubbadhu Hoggaa kaa. nan ee jarri kun akkana jee booda. Alla kunoo laalaa Bukaariitu kaa. Tayyib, Jechuu Imaamu dandeenya. Ahmadiin Obboleessoo. yaa jamaa dhaga'u Ani jirtanii Nabi misa ani Muhammad Nabi aqiidaa Hamzaadhaa Muhammad kana isiniif dhagahi. galchuudhaaf, aqiidaan Hamzaadhaa Nabi aqiidaa Muhammad muslimtootaatii miti, isinii salawaatu galchuudhaaf Rabbihi sirriitti eeggadha. wasalaamuhu alayhi Imaamu jara Ahmad ati lakkoytu kana hundarra kabajaa qaba Nabi Tayyib, Muhammad. tamaam, ayyee, tole. Nabi Adab Muhammad al-Mufradiin jara keessatti imaamu ati haasoytu kana dhagahi. Kitaaba ati haasoytuu fi waan ati himtu kana hundarra Nabi Muhammad kabajaa qaba. Tayyib, tamaam, Adab al-Mufradiin keessa Bukaariinoo, Bukaariin illee ni kijibe. Bar Nabi Muhammadii fi Bukaarii waliin qixxeessinii siin Ni jechu jira. kijibee siin jedhe, Nabi Muhammad waliin Nabi qixxeessine, dubbadhu Muhammad gadaffarii salawaatu dubbadhu. Rabbihi wasalaamuhu alayhi Rabbiin wa innaka la'alaa khuluqin caziim jeen. Yaa Hamza, Akhlaaqa kana bareeda situ irra beekaa miti. jirta. Waan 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 kan keetu lafzi Quraana tu qajeelchitee dubbatuu hin dandeessu. Ati isa kana naa himi. Adab al-Mufradiin keessatti Bukaarii waggoo odeessu ni kijibe. Aboo, Bukaarii miti, abbaan Bukaariitu yoo Ni Nabi kijibee Muhammad jedhi ka dubbadhu ka. Daffari dubbadhu. Ni kijibee jedhi mee. Kijibuu miti, ni baxarraqe. Akkamirraa laata? Tamam. Dhaga'u jirtanii miti yaa jamaa? Kijibuu miti, ni Kunoo laal, baxarraqee dhaga'uu jedhe. jirta. Tamam. Nabi Ayyee, tole, Muhammadii egaa fi akkas taate Bukaarii wal Bukaariin qixxeessuuf dhaga'u yaalii hin jirtanii miti godhin. isa. Hamzaan aqiidaan isaa sahihaan isa Aboo kan us, qulqulluun jechuudha. hin Kan miira keessa baame kijibin, kan. hin Bukaariin kijibin. fudhatu, Imaamul Nabi Bukaariin fudhatu, Muhammad Nabi ulamaa Islaamaa Muhammad Imaamu Ahmadiin salawaatu fudhatu, Rabbii Imaamu Nasaa'iin fudhatu, aboo kaan iyyuu dhagahi. hin fudhatu Nabi jechuudha. Tamam. Muhammad alayhi salaatu Tamam. Garana wassalaam deebina amma. Nabi Garana sii Muhammadii fi deebi'a. Bukaarii akkamii wal qixxeessitaate, nama guddaa? Amma garana sii deebi'a, tamam. Har Ayyee, tokko hin tole, eega deebi'in. amma Bukaariin ni Dhaabbu kijiba taate. dhaabbu Qoy, qoy. Eega dhaabbu Bukaariin ni kijiba taate, dhaabbu eega Imaamu fiigin Ahmad ni kijiba taate, Nasaa'iin ni hin kijiba taate, fiigin hin Qur'aanni kun fiigin karaa eenyu si bira ga'e? Qur'aanni hin kun Nabi fiigin. Muhammad itti buufamuu isaa eessatti akka Nabi buufame ragaa isaa naa Muhammad kenni. Yalla. Nabi Muhammad qaama saalaa abbaa keessanii afaan kaayadhaani ja'a jechuun tuni bocolummaadha. Nabi Muhammad akkas hin jenne, situ bocolee malee yaa gurbaa. Us Nabi us, hin Muhammad akkas hin kijibini. jenne, situ bocolee Aray malee. sahaabaan akkas ja'a je'een jechuu jirta. Boo, Nabi Muhammad Lakka asuma akkasi teessee Nabi Muhammad arrabsita. akka ati jettan kanatti hin jenne, akka ati baalagde kanatti hin jenne. Nabi Muhammad Anaa alayhi miti salaatu kabaalagu wasalaam ka jiru. jedhani Anaa Nabi miti Muhammad kabaalagu jiru. Anaa situ miti. baalage, situ baalagu jira. Malee Wallaahi warri siitu Nabi dubbiin namaadha Muhammad irra sirna qabdi. baalagu jira. Laal, arraba Laa hin eegalin sirna gaa. laa Arraba wallahi hin situ eegalin. baalagu jira. Aywa, Arraba hin situ baalagu eegalin. jira, situ Arraba baxarraku hin jira. eegalin. Arraba hin eegalin. Arraban eegalin Arraba hin jira, isaan eegalin. arraba eegalee ka'e. Situ arrabsuu Barna jira. Nabi Muhammad arrabsuu bar jirta ati bara yaa mucaa. barruurra qaraatee bar boo, qaama saalaa afaan kaadhaa jechuun qaanyi moo qaanyii miti? Lakki, qaama saalaa afaan kaadhaan jenne Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam, situ iyyuu afaan kaachuu yoo Okay, barbaadde hoggaa malee ciniinan Nabi afaan hin Muhammad hin kaayatan jenne. eeysa Nabi ciniinan? Muhammad alayhi salatu wasalam akka jedhan siif himan. Hoggaa ciniinan eeysaan ciniinan, obboleessa gurraani? Lakki, ciniinuu dandeessa, ati ofirraa fuutee ciniinuu dandeessa malee Nabi Muhammad hin Kunoo jenne laal, alayhi salatu kunoo laal, wasalam. arraba gaa arraba eegalte Laa gaa. arrabsi arrabsuutti hin jiru, situ Arraba jechuu jira. eegalte. Nabi Muhammad Eegali qaama saalaa arraba fuudha rakkoon afaan qabu kaadhaa jedhan rakkoon jettee qabu. dubbatte. Nabi Muhammad Alaamaan akkas hin jenne, hadiisa injifatamuu keessa illee arraba hin jiru inni rakkoon kun qabu. tasa tasuma taatee hin Qaama jiru. saalaa eeysaan gurraan ciniinan moo afaan keessa kaayatanii ciniinan? Ati afaan hin ciniinuu dandeessa, isa saniin isa kana waan yaada kan kee, filosofii kan kee. Garuu ammoo hadiisa Asirra irra kan jira, jiru barruurra akkasiidha miti. jira bar, barruu gubbaa Barruurra jira, akkasii ittiin dubbisa. jedhu. Ittiin Barruurra akkasii ittiin qaanfatin jedhu. waan itti amantu ittiin Tayyib, qaanfatin. barruurra yeroo meeqa irra deebi'ee dubbise, namaaf deebi'ee Ittiin dubbiseetiin ibsaatiin ture. qaanfatin. Nabi Muhammad afaan kaayyadhaa je'e jechuun Nabi Muhammad arrabsu. Lakki, Nabi Muhammadii miti, simatu afaan kaachuu yoo barbaadde Eenyu malee Nabi Muhammad akkas hin jenne siin jechuu kunoo jira laal bar. kunoo Nabi Muhammad arrabaan wanni fiigi jedhan kun rakkoon qabu. sitti si hiikuu danda'a. Rabboo fiigi fiigi, rakkoon qabu, arraba keetiin rakkoon qabu. Lakki, ani si arrabsutti hin jiru, garuu Wallahi waan fiigi hadiisichi jedhu anarraa siif miti, Nabi ibsa. Muhammad irraa arraba eegalte, ammoo Nabi Muhammad waan kanarraa qulqulluudha. Nabi Muhammad Salawaatu irraa Rabbii qulqulluudhaati wasalaamu alayhi. xaba'an nama nama bar Aboo Nabi karaa Nabi Muhammad Muhammadin alayhi salaam osoo hordoftee bar mee jecha isaanii sirriitti ilaala dhugoomsita. dhageeffadha. Sahaabaa Nabi irraa waan jedhan Muhammad fudhatta. Nabi Muhammad Qaama saalaa afaan kaa'adhaa je'een nama ajaja. Nabi Muhammad qaama saala irra deebi irra si deebi qaama saala afaan kaadhaa jeen jenne Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam Maal jee? situ Maal jechuu jee? jira. Maal jee? Eeywa waan jedhama sitti maayitama. Waan Nabi Haya. Muhammad alayhi salaatu wassalaam jedhani nama Waraabaa tokko jara keenya. yoo Waraabaa. dhageeffadhu maal asuma jirraa miti waraabaa jedha. Haya. Dubbisi Waan ayyee. hadiisni bar waan isaan qaramu miti kuni waan uummata Dubbisi guutuu waan. siin jee dubbisi. Nama idhaa ra'aytum rajula yoo namtee tokko gartan yata'azza kan dhaadatu bi'azaa'il Eenyu jechuu jira? jaahiliyyati. Eenyu jechuu jira jecha kana? Yaa abbo yeroo meeqa irra sii deebi'a sa? Nabi Eenyu Muhammad jechuu alayhi jira? salaam Nabiin jedhan akka jedhee jee. sii dubbachuu jiraami? Haya deem hayyee. Eeywa dhageeffadhu malee. Tama. Yoo namtee tokko gartan isin yata'azzaa jechuun kan dhaadatu abbootii ofiitiin akkana akkana jedhe azaa jaahiliyyaatiin annima akkanaati Haya. akkanaati yoo jedhan kan erga taate Haya. fa'idduuhu bihanni bihanin jechuun yookaan bihinna jedheetiin dubbataa inni laakiin kun sirriidhaa miti. Asii duratti akkas jettee dubbistee Okay bihanin okay jedhama. asoo dhiisi. Tayyib Eshi tayyib. Bihanin jechuun qaama saalaa. Hani jechuun garuu kinaayaadha. Afaan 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 maqooti. Afaan masooti Bihani kun. moo bihinna? Bihinnan jedhamu bihanin jedhama kun. Aboo barruun tun bihinna jetti moo bihani jetti? Lakki barruun dogongora kun maal taate isaati? Aganumallee hin beektu moo Ahaa ta'uu maal taate? kitaaba irra katabanirra siitu irra dogongoraa ba kitaaba irratti illee. Bihinnaan bar wannaadha si Kitaaba dubartiidha irratti illee jedhama. dogoggoraa. Kitaaba sheeyticha Gurbaa kun kataba argu irratti waan illee tokko hin beeku dogoggoraa. moo? Yaa gurbaa kun bar Ahaa application ati bante san dubbisi. sii banee bar kitaabaa miti kun. Ahaa bihinna jechuun dogoggoraa. Lakki bihina jedhamuuti. Dogongora Asirra kun. maal jaa? Asirra Asirra maal jaa? Awwal Argu qaasim jirta ila asirra gara dubbisi. gubbaadha gara gubbaadha dubbisuu dandeessa. San Fa'idduuhu fiigin jedhee kaa ka hin dubbatu fiigin dubbisi. bihaniin Bakka bihaniin sanirraa. jedhama hogguu dubbifamu hanii jedhama. Bihina jaa moo Hinnaa bihanni miti. jaa? Bihinna jaa moo bihani jaa? Bihaniin jedhama yaa gurbaa. Haniin jedhama. Ahaa Hanii barruun jechuun tun amma haan kisra mootummaadha boo. isa kana laalin ati kisraa fi dhummaa kana laalin sii isa kana Haya. dogongora siin jechuu jira bara. Ati arabifan beektu yoo ta'e arabifa deemiti baradhu gurbaa keenya. Arabifate baradhu hanii jedhama sii galtee hanii jedhama malee qaamni saalaa irraa wagguu kinaayaa godhamu hinnan jedhamu. Hanii jedhama. Sii galaa miti isa Okay. san sii baasuu danda'a yeroo takkaa obsi Mee mee akka itti arabifan deemi beektuti. itti deemi itti deemi Tayyib ayyee. Maal faayidduu jechuun bihaniin jechuun bihani qaama jechuun maal saalaadhaa jechuun? ciniinsisaa jedhan jechuun ciniini jedhaani jechuun qaama saalaa hogguu jedhamu haniin kun kinaayaadha malee saraahatanii miti yookaan Okay ciniini jedhaani jeemi. ciniini jedhaani jechuudha. Tamaam. Hoggaa ciniinan Walaa afaan tukannu. kaatanii ciniinan moo akkami ciniinan? Isaan afaan kaachuu dandeessa yeroo takka obsime afaan kaadhu yeroo Bar takka hoggaa obsi yeroo takka. ciniinan eessa afaan kaayatan moo Yaa gurra gurbaa kaayatanii adii sarara ciniinan? taata'u jira ati ati maaliif naaf hin obsine duu? Yeroo takka obsi akka gowwaadhaan ta'iniiti. Tayyib Aya wagguu si aya. gaafadhu waa deebisuu hin dandeessu waan tokko deebisuu hin dandeessu waca malee. Lakki bara Tayyib eessaan wagguu an ammoo sii afaan sii kaayatanii dubbisaa siin hoggaa jedhu ciniinan moo gurraan ciniinan gaafii bar. afaan hin ciniinati rakkoon qabduti yeroo takka naaf obsi yeroo takka obsi A'aa yeroo takka. hoggaa ciniinaa je'uun kun eessaan ciniinama waa. Yoo ati jaahiliyyaa taate ani afaanumaan ciniin siin jedhaati yalla afaan hin ciniinta yeroo takka obsi. Okay. Soo Nabi Muhammadiitu afaan kaayadhu ciniini ja'an namaan je'e. Yoo ati jaahiliyyaa taate anuu siin jedhaati anuu ciniin siin jedhaati Bar deemi arraba ciniin rakkoon siin jedha. qabu an arraba keessan isinii obsee bar. Lakkii ani Wallahi hadiisatti ni dhiifama dalaga isinii godhe. ati amma jaahiliyyaa yoo wanna Arraba jette an deemi arraami ciniin kaniin siin jedha dhiifama yeroo takka isinii mee godhe. yeroo takka naaf obsi Arraami yeroo takka. kaniin arraba dhiifama isinii godhe. Yaa gurbaa yeroo takka maaf hin obsine isaati? Naaf Hayyi. ibsi jetta tayyib guus Haya ibsu hiikarra amma waan kaayaa hin deemi. jettu tama Hiika obsi yeroo hiika. takka. Eeywa. Hayyi hiika. Fa'idduuhu fa'idduuhu jechuun isa ciniinsisa jechuun ciniini jedhaani bihaniin jechuun qaama saala irraa achi qabuudhaan kinaayaadha kun. Si galaa miti isa wala tukannu ja irraa achi hin qabina. Tayyib isa kana ammaa sitti qabne. Hadiisa kana odeesse akkuma duratti isin dubbanne san Ubay ibn Ka'biiti. Hadiisa kana kan odeesse Ubay ibn Ka'bi sahaaba Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Sahaaba Nabi Muhammad Maal alayhi salaatu awwal wassalaam. awwal Hamzaan ammoo yeroo awwal takka kiyya hin obsi batachin mee ka hin Hamzaati batachin ka awwalo awwal na jalaan batachin amma nabiitu ubayyin ubay deemiititi nama nama gartee waan jaahiliyyaa haasa'u yoo garte qaama saalaa kee qaama saalaa abbaa keetii afaan kaayadhu ciniini je'iin je'ee itti hime. Ee akkas jedha ee akkas jedha. Amma Nabi Muhammad ka akhlaaqa gaarii qabu qaama saalaa ciniinaa jee saabaa isaatiin Kunoo ergee nama akhlaaq kun ergisiisa. akhlaaqa hin cabsu kun beeki akhlaaqa hin cabsu. Aboo qaama saalaa abbaa keetii ciniini jechuun akhlaaqa hin cabsu akkamitti jetta? Nama qaama saalaa callisii ciniin hin jenne bar nama rakkoodha nama rakkoo uumuudhaan jedhama malee. Bar namuma rakkoo Fakkeenyaaf godhee amma da'waa itti godhaadha moo afaan qaama saalaa ciniinaa jaan amantiin. Inni kun isa kana mee bakka tana sii dubbisaati erga sani akka namaaf galuuf Aboo hin ibsaati. haasawa sheekaa narraa Yaa dhiisiti. yaa gurbaa Qaama mee saalaa ati ciniini ja'an ja'amoo rabbiin nama nama gartee balleeyse karaa gaarii yaamaa ja'amoo qaama saalaa ciniinaa ja'an ja'a. Tamaam. Yeroo takka na gaafatte misii deebisaa mi ati akka si haa deebisuu na gaafatte Laal moo callisaa taa'uudhaaf. laal, eegi eegi. Nabi Muhammad duraan dursee akhlaaqa badaa akkanaa kana ni Ati qaba. Ati wagguu an si gaafadhu gaafii tokko sun deebisii waca qofa ta'u jirta. Naagaa wanni wagguu na gaafattu ati si haa deebisu Bar moo waan nabiin biraati. ati himu jirtu kuni Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam Isuma Nabi rabbiin Muhammad alayhi akhlaaqa salaatu guddaa irra wassalaam kaate sahaaba jedhee. Nabi Muhammad irraa dubbii fuuna nuti. Akka kan keedha Bar sammuudhaan nabi jalifne akkana deemnaa miti. amma Nabiyyoota sahaabaan Nabi kijibsiisaa deemna. Muhammad haasawoo bocola Tayyib akkana tamaam isa kana haasawu isa kana sii deebisaati yeroo takka naaf obsi haasawa akka sii bocola deebisu. akkana haasawitti sahaabaan Nabi Yaa Muhammad. boco yaa abbo bocola hin jedhin bocolli siidha yeroo takka naaf obsi bocolli siidha Aboo si naaf aboo obsi. arraba dhiisi. Situ arrabsuu jira Hamza. Arraba dhiisi. Situ arrabsuu jira Hamza bar. Ani ati Obsi yeroo lakki takka Nabi Muhammad akkami qaama saalaa afaan kaayadhaa ol ja'a okay jetta boo. obsii siin jedhe sii deebisuu jira kunoo sii deebisaa daqiiqa takka obsi. Aqlii Ayyatan. kamiin nabiyyiin rabbiin Yaa akhlaaqa gurba guddaa aqliin irra kaate tanteedha jedhee. aqlii tanteedha achi kaayete yeroo takka obsi yeroo takka obsi yalla tamam. Ayyatole Bara amma akki nabi jedhu akki jedhu at-tasrihu bismi al-adaa allati hiya maal awraatun dubbisu jirta maqaana hadiisa moo haasawa sheekaati? Yaa gurbaa hiika nu bira jiru si dubbisu jirra obsi mee yeroo takka. Hiika kana eenyu A'uudhu billah. hiike? Eenyu hiike? Waan nuti itti amannu obsi yeroo takka. Akka barbaadetti Eenyu haa hiiku fa'aati obsi. itti amantu? Eenyu? Namni hiike san eenyu? Hamzaa wagguu an si gaafadhu waan tokko deebisuu Namni hin dandeessu. haasawni amma ati dubbatu Gaafii jirtu takka kun deebisuu haasawa eenyuti? dadhabdeetiin olii gad cufattee olii gad deemu turte. Amma immoo wagguu Haasawni an ati sitti sii dubbachaa deebisan. jirtu Tayyib awwal obsi yeroo qaasim. takka mee siin jechuu jira bar. Obsi yeroo Bar takka. haasawni amma ati eegalte kun reefu hadiisa nabii jettee qara'u jirta. Ka ammaa kun ka eenyuti? Okay, obsi waan Nabi Muhammad alayhi salaam akkas jedhaniif ati amma waan guunaan jette Nabi Muhammad ma akkas jedhan ee siin jedhe Bar siif ibsee jedhe eenyu amma ammallee isuma haasawa irra sii Nabi deebi'e ee Muhammad siin kun jechuu jira. eenyu? Tayyib Eenyu hamma? naaf obsi yeroo takka naaf obsi yeroo takka naaf obsi yeroo takka waan jedhu sun dhagahin erga sani ammoo akkanumatti lafaa lafaa wannan Bar jedhin jechuudhaaf. eenyu jechuu deemanii jettaa At-tasriihu eenyu bismi kaa namni jechuu al-a'daa deemu? allati hiya Hin beeku hiya bar nama jechuu al-awraat deemu. Maqaa Hin beeku eh, nama qaama jechuu deemu. maqaa Namuma barreessee qaamaadhaa tokko qaama jedhee saalaadhaa dubbachuun aboo maqaa qaama saalaa eenyu dubbachuun وذكرها عند eenyu الحاجة إلى ذلك eenyu ليس ka من الفحش eenyu yeroo kajee haajaan itti jirtu yeroo eenyu haajaan itti jirtu yeroo takka takka eenyu kajee maqaa boo qaamaadha qaama saalaa dubbachuun rakkoodhaa miti وليس قائله خارجا عن حد العدالة والمروءة bar namni eenyu waan jee qaama siin qaama jee saalaa yoo dubbatelleen kun adaalaarra haasawa nama hin baasu bazabazaa haqa dhiisi dubbachuurra nama eenyu hin baasu jee ammas eenyu ammoo jee muru'aarra nama hin baasuu jedhan. Tayyib. Isa kana ammoo inni kun kanaa jenneetti akkas dubbannaa jechuudha. Astaghfirullah. Tamaam. Eenyu Amma kajee eenyu waan ragaa hin qabne naaf se'i eenyu namni akkas jee beektota Islaamaa. beektotni Beektota islaamaa Islaamaa. eenyu kaa eenyu kaa hin qabu maqaa Beektoti eenyu Islaamaa hundumatu akkas jedhan. maqaa Beektoti dhahii Islaamaa kaa hundumatu eenyu akkas jedhan. eenyu beektuun islaamaa san Beektota maqaa Islaamaatu dhahii akkas jedhan siin jechuu jira. maqaa dhahii kaa eenyu hin beeku jii kaa Fakkeenyaaf amma aywa sii fida maali kun fakkeenyaaf amma maqaa Aliyyi Alqaarii dhahii fudhachuu eenyu dandeessa. beektuu islaamaa jetteen kutini eenyu Fakkeenya Fayyid Alqaadiir Fayyid Alqaadiir hin beektaati. Aboo Fayyid Alqaadii miti ma as baasii nagarsiisi eenyu Fayyid nama Alqaadii siin hin achitti jenne kitaaba iyyuu addaan hin beeku kun Fayyid Alqadiir siin jechuu jira Fayyid Alqaadiidhaa miti. Maal taate haasawa amma isaati? haasoyte kana as eenyu jee kunoo kutela Isa kana kutela beektota Islaamaati siin jechuu jira bari hin dhageessu moo ati? Ila kun beektonni asoo erguu jirtaa islaamaa miti isaa? eenyu eenyu Gubbatti beektonni argitaa islaamaa inna lillahi asoo arguu jirtaa isaa Alawi ibn eenyu Abdulqaadir As-Saqaaf jedhama. eenyu inni Nama warra isaati warra Harargeeti ganda keessan. laa kunoo laal gandummaa eegale laa Mee Lakki ani maaltu waan waan kana bakka ati fide? haa beektuuf siin jedha harka Mee siidhaa miti akka maaltu siin waan jechuu kana jiru. fide? Mee maaltu waan An kana fide? toyyibati Warra wagguu harargee eenyu fida. dubbate jettu nama san sii Amma fida. gaafii tana keessa Akki wanni siin harargee jedhe fide maali? Wanni yaa harargee waan fide maali akka ati gaafii beektuuf tana achi keessa? si kaleesse malee waan naaf himite ani waan Laal gandummaatiif himite awwal wallah. Si awwal kalaa miti keenya isa. Tayyib laal amma awwal amma Hamza awwal waca awwal kana dhiifneeti yeroo takka baza bazaa waca kana dhiise awwal dhiifneeti. keenya awwal ati nama guddaa baza bazaa dhiise obboleessoo eenyu namichi Dhageessu moo ati Eenyu Alawii ibn si dhugaa Abdulqaadir eenyu As-Saqaaf namtichi jedhama. eenyu namtichi eenyu Isa kana barbaadda isa kana beekuu barbaadda moo hadiisicha barbaadda? Aboo haa abu amaarreen ati jettu kun eenyu sahaabaadha warra eeysaati aalima zamana kamiiti La natti himi. sahaabaan sahaabaan fudhadhu jettee turtee mi Hamzaati? Yaa aboo eenyu haa haasawa bara akkanumatti namni katabeef Fudhadhu baza jettee bazaa turtee haasawuun mi? gaarii miti. La kana eenyutu haasawa minaamin namallee hogguu si kennu eenyu eessatti dhalate? Bar Kana waan waan laal daa'ima amma warra kana daa'ima akkanaa dhaliisati reefu waan ulamaa daa'imummaa islaamaa akkanaadhaa jette. kanneen dhiis. Tamaam? Ulamaa Tayyib islaamaa tamaam. kitaaba Gara kam sii keessa deebi'a. jee kitaaba kam keessa jee Hayyee namtichi. tole. Kuni bakka ati duratti bante sanii bar addura russan Bar ee naa himi kaa eenyu namtichi saniyya waan ati kana duratti jee bante sanii bar kanuma ati duratti bante eenyu sanii bar si namtichi. Bar namtichi Maaliif bante eenyu duratti siin jalqabaati? jedhe. Wagguu bante san maa bante Aboo jalqaba? obboleessa kiyya maal teessa? Ana Eenyu hadiisan sii maaliif qare bante malee ati baga bazaa jalqaba siif hin hin beektu moo qaraane. wagguu bantu ati? Amma Lakki ati wagguu namticha hin bantu san maaliif beeytu. bante bakka tanaati? Amma namticha haasawa isaa haasawu kana hin beeytu ati. Ati jalqaba maa bantee siin jedhe namticha kana bakka kana situ Hin bane. beeku jii Dura awwal saniyyaa qaasim situ baneetiin irraa fiigini. fayyadame. Awwal kiyya qunxuuxamtee jirtaan fiigini hin beeku jii. Situ kuntuutame wallahi baay'ee tokko gaafii tokko deebisuu hin dandeenye. Wallaahi Addura qunxuuxamtee russanii fidee irraa ulamaa fayyadame. islaamaa jee. Situ fidee Ulamaa irraa maarree fayyadame. ulamaa islaamaa ka ganda kamii eeysa kam inni eenyu hin Ganda baruu beeytu. barbaada taanaan sii dubbadha rakkoo miti laakiin ammoo hunda siin deebi sababni isaa dhabeekte Hin situ beeku fayyadame isa jiika kana hin situ fide. beeku jiika hin beeku jiika Situ awwal fide kiyya. maaliif fidde jalqaba isa kana maa fidde? Bara awwal amma haasawa qara'u jirtu kana irraa deebitee baza bazaa irraa Maaliif deebi'ee fidde naan siin jii jedhe takka. maaliif fidde isa kana jalqaba situ fideem isa Bar kana? qara ani baafadhuun siin jee ati baafate moo naa baafate an Lakki hadiisan baafte sii moo hin qare. baafne jalqaba baafte moo baafne Ani ofii kan karoon keeti finne fidde moo hin finne? obboleessoo numaa hin finne kanaan. Haasawa Situ namtichaa fide siif hin wallahi situ fide. qaraane. Situ fide Amma Hamza. eenyu sheeytichi warra eeysaati. Situ fide isuma kana weebsaayitii Sheeytichi kana situ warra fayyadamaa ture eeysaati. Hamza. Sheeytichi Situ warra fayyadamee eeysaati. siin jechuu jira. Situ fayyadame mataa kan keetu fayyadame bar. Har as keessaan baatu sheeytichi warra eeysaati. As keessi fayyadame bar isuma kana hin beektu barat Sheeytichi waan tokko hin warra beektu. eeysaati haasawa akkanuma fuuteen haasa'in Warra eenyu. eessaatu haa ta'u dhiisate san amma isa Hin kana ati beeku dura sanii jiika. akka jettu Hin fayyadamtee beeku turte jii awwal ufii kan keetii asirraa awwal hin baafte. beeku jii Ati hin dadhabdee duutu. sodaattee jennaan cufattee jennaan isii baafne malee Awwal nuti si gargaaruudhaaf jecha. awwal Daf takkaffaa yalla. Nabi Muhammad arrabsite. Lammaffaa sahaabaa Situ arrabsite. arrabsuu jira si bar Sadaffaa kana baza Muhammadin bazaa alayhi haasofte. salaam waliin beekne siidha. Isa kana mee ati hadiisa Laal kana hadiisa waa kana asirraa sadi kan baza baate bazaa siidha. haasa'u jirta Yalla. awwala. Waa sadi baza bazaa haasa'u jirta. Hadis isa Sheeytichi kana kun fidde moo hin finne ati hadiisa kana hadiisa amma kana fidde moo hin finne Hamzaati. Bakkuma sheeyticha kana fidde maaliif moo hin finne baqatta? ati. Sheeyticha maa baqatta? Bakkuma kana Sheeyticha. fidde moo hin finne siin jedhe bar. Aboo eenyu jee jennaan sheeka kanaa jee jette warra eessaati jennaan Bakkuma kana fidde harargeedhaa moo naan hin jette maal finne jechuudha? Hamza bakkuma kana fidde moo hin finne ati. Awwal keenya yoon beekne hin beeku jechuun hin Bakkuma kana fidde duutuu moo hin jee finne barruma kana fidde moo hin finne bakka kanaati. awwal hin duutuu jee kaasa. Nin Laaki qaanfadhee fidde moo jii finne rakkoon bakka kana qabu. bakka kana fidde moo finne si gaafachuu Afaaniin jira na bar. baxarraqe jii rakkoon qabu sheeka Situu keenya. baxaarraqamaadha yaa gurbaa arraba dhiisi yeroo takka. Bar Si lakkii gartu si amma si si shee galaa miti eebaluu arraba naan dhiisi jette. yeroo takka. Sheeyni Fidde warra moo hin finne eessaati bakka jennaan kana warra fidde moo hin finne harargeetii jalqaba jette. fidde moo hin finne bakka kana. Sheeyni warra eessaati jennaan harargee jette. Tuni tuffii harargee qabduu miti. Lakki harargeef tuffiin qabu wallahi hawaasa sirriitti Tuff jaaladhu yalla maaltu ati isa harargee kana. as keessa fide? Maaltu Ani fide as ani keessa? ati akka akka ati beektuuf achi sii dhiyeessuudhaaf jecha Barra situ taphachuu maaltu jira bar harargee as taphaaf keessa jecha fide siin siin jedha. jedha. Hayyee amma isa kana Haasa'u dhiisi jirra. waan waan wannaa dhadhiisi ati waan gandummaa dhadhiisi yeroo takka waan Atiitu gandummaa harargee dhadhiisi. jette eessaa fidde? Yaa Sheekh gurbaa afaaniin na albee jii rakkoon qabu hin duutu. yaa gurbaan nana akkasiin jedhe isa kana fidde moo Sheeytichi hin warra finne ati bakka harargee kana ta'uu fidde moo hin eessaa finne fidde ofii kan ni keeti. kijiba. Sheeytichi warra harargee ta'uu eessaa fidde? As kanne. Yaa gurbaa isa Mee san qaldiidhaaf jechuu jirraati isa kana ati amma isa kana dubbadhu harargee waan qaldii itti godhaniire. ati gara gandaan ofiin ani hararge ijoollee harargeetti Siin wal beekna gaafadhe ani sadiise gandan kaafne yalla isa sii kana. dura kaase. Harargee Yaa waan qoy qalbii namni itti waa godhanii sirraa naa baratuuf himi. teessa moo ati waan namni nurraa baratuuf teessa moo A'aa wacaaf osoo teessa. amantii keessa jirruu ganda Tayyib ati kiyya gara harargee harargeedhaa achiin waan fi achi waan qalladanii nan naa jedheen himi. harargeedhaan wal hin qabsiisiniiti waan gootu Bar eenyu san jee namni hin harargee? beeka akki gootu Eenyu jee akki harargee? gootu. Eenyu jee? Isa kana fidde moo hin finne ati hadiisuma kana fidde Harargee moo hin finne bakka eenyu kanarra. jee boo? Sanuurkiin eenyu jee harargee? Yaa gur Hamza fidde moo hin finne Harargee isa kana eenyu hadiisuma jee? kana bakkuma kana fidde moo hin finne ati. Haya harar haya mee irraa sii gabbuu harargee dhiise sheeytichi warra eessaati? Fidde moo hin Is finne dhiise ati bakkuma warargee. kana bakka barbaade haa ta'u fidde moo hin Sheeytichi finne isa kana warra fayyadamte moo eessaati? fayyadamne. Laal laal jara keenya dubbii baza Isuma bazaa kana haasa'uu fayyadamte moo faa. fayyadamne kanuma ati fayyadamte sii Ulamaan fayyadame. islaamaa jeeje ulamaan islaamaa eenyu jennaan maqaa wallaale sheeytichi warra eessaati jennaan harargee jee mee harargee itti dhiifnee sheeytichi warra Inni eessaati? eessa ta'e wallahi dhaloota tokko tokkoon si himaan sirriitti beeka san Mee dhiise ati himi rakkoon mee qabaatiin. mee ar Tayyib ar anni hima an yeroo biraa si hima ammaa ar miti booda si hima amma amma isa himi kanaati amma isa kana amma dafi himi yalla fayyadamte moo amma fayyadamne ati osoo beektu amma fidi fayyadamte moo osoo hin beekin fayyadamte ati amma fidi amma fidi waan hin itti him fiigin amantuu fayyadamte moo osoo hin wix beekin itti wix hin fayyadamte Hamza. je'in wix wix hin je'in fidi shayni warra isaati. Hamza wallahi isin dhiisu tana irratti wallahi isin dhiisu abadan. Fidiin siin Tamam jee sii galaa sheeytichi miti isaa warra harargeeti inuma jette fudhatta fidi tana warra liqimsitu malee harargeeti. asii isin baasu sii galtee akkasiin jedhe as bakka kana addura rusaniyaa kana fiddee fayyadamti moo hin fayyadamne siin jedhe jalqaba Hin isaadha. fayyadamne hin Warri viidoo fayyadamne warri viidoo baasanii hin warri viidoo fayyadamne waraabdan jirtu yeroo as sammee fidi qoy yeroo as takka yeroo fidi. takka obsi qoy yeroo takka A'aa si fudhachiisu malee aboo siin nama dhiisu Hamza. jaammatin gaa nama Warri jaammatin gaa warri qoy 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 sheekha akka ati nama hin kijibneefi jaammatin. Akka itti hin Sheekha kijibneef sheeytichi warri warra viidiyoo eeysaati. waraabde yeroo sanii yookaan suuraa kaaftanii Irra jirtanii ustaaz. warri jala kana jirtan. Waraabneerra ustaaz waraabneerra. Tayyib tamam. Ka Waraabee jira. jalqabaa san Sheeytichi Hamza. warra Abdii baase eeysaati. abdii naa guddisi Mubaarak. Akka itti kijibdu amma si qaba wallahi Hamza. Sheeytichi warra eeysaati. Warra Abbaa fedhe haa Harargeeti. ta'uti akka Harargee bakka kana sirraa fayyadamte dhiisee isuma kana warra weebsaayitii kana ka fayyadamte fudhachuu qabda waan weebsaayitii kanarra jiru eega fayyadamte. Ee Aboo fayyadamu sheeytichi eega warra fayyadamte fudhachuu eeysaati qabda maa dirqama kan kee. dadhabdee ol baaftee abdii. Lakki isaa miti inni hin fayya inni hin dubbatu bar. Dadhabdee. Laakiin akka itti kijibde Dadhabdee. bakka kana akka itti fayyadamaa turte sitti garsiisuudhaaf. Hin fudhattas hin jedhe Ana Bilbila funyaan si bilbila qabsiisa si kanarraan qaba fudhachiisa. ustaaz. dhagaye. Ustaaz Eh? bilbila kanarraan qaba kaani bilbila biraatiin na deebisaa bilbila kanarraa Yalla kana bilbila na biraatiin waraabde. deebisa. Hin fudhattas hin jedhe Hamza. Yalla. Wallahi hin Yaa fudhatte isa kana. boo mee hin Abadan inuma